What's up, ladies and gentlemen? This is a mid-exam of Jimma University, Jimma Institute of Technology, Faculty of Computing and Informatics. Okay, Introduction Computer Program. Okay, the code 1052. Then total mark is 30. Time allowed is 1 hour. 1 hour is የምር በጣም ትልቅ ነው። ስማችሁን እዚህ መጻፍ ትችላላችሁ። አይዲም ዲፓርትመንትም ሰክሽንም ጅራ ጅርቱ ከበጀምቶota keenya dhaggeeffattoota keenya afaan biraas wallaallee afaanuma keenyaan dhufne kaarras afaanuma keenya caala jenneeti tokko lamaan diignee hojjennaa jechuudha. Jimmaa Yuunivarsiitii exaamii mid exaamiidha jechuudha. Mid exaamiidha. Jimmaa Yuunivarsiitii ka beektu where the leader of technology jedhame we are in the community warra jedhanii jechuudha. Yuunivarsiitiin kamiyyuu kana hojjettanii jennaan exaamii kana hojjettanii jennaan chapter 1 keessa wanti isinitti ulfaatu hin jiru jechuudha. So kuni Jimmaa Yuunivarsiitii irraa kan fudhatamedha. Gaaffii tokkoffaan akkas jedha. True false idha tokko tuqaa shan baatti. True false tokko tuqaa shan baatti. The fifth generation of computers focus on artificial intelligence, machine learning and quantum computing ilal abbaate. Kana maaltu si dhowwa deemi dubbisi video koo duuba laali true dha jechuudha. Kana true dha jechuudha kun. Gaaffii tokkoffaan true dha. Lammaffaan assembly language is uses the 1 and the 0 and is considered native language of computers. Gaaffii lammaffaadha. Deebismee dafi true or false? False. Because there are three language yookiis immoo maal kan jedhaman afaan dhala namaa fi koompiyuutera gidduu akka biriijitti ta'anii kan fayyadan afaan sadii jiru birooko. Settanima tokko lamaan maal kan godhuuf kan fayyadan afaan dhala namaa kana high level language kana HLL isa jennu kana HLL high level language jechuudha. 2 MLL machine language or low level language LL low level language itti kan jijjiiranii akka biriijitti kan fayyadan interpreteroota, compileroota, assembleroota jedhamutu jiru. Isaan kana dubbadheera. Assemblers. The first one is what? Compiler. The second one is assembler. The third one is interpreter. Isaan kun maal godhu? Afaan dhalli namaa afaan nuti C++ kana afaan amma ittiin barreesse kana cagadanii tuttumanii waqqatanii gara 0 tokkotti jijjiiru jechuudha. Gara 0 tokkotti jijjiiru. Kanaafuu maal jedhe? Machine language yookiin computer maal hubatan siniin jedhe? Computer can understand only 0 and 1. Perfect. So machine language yookiis immoo low level language afaan sadii jira. HLL, SL, assembly language jechuudha. LL, low level language or machine language isa jennudha jechuudha. Machine language isa. So machine language ni afaan computer native language of computers jedhamuun kan beekamudha. Kanaafuu deebiin keenya maal ta'a? False. Falseidha jechuudha. Kanaafuu kana beekuu qabdu. Inni itti aanu paartiin lammaffaan questionii akkuma asirratti argitan maarkii 15 qabdi. Tokko tuqaa 5 baatti. Chooseidha jechuudha. Which generation of computers introduced the microprocessor? Microprocessor bara kam dhufe generation shantu jira jennee dubbanneerra. The first generation, second generation, third, fourth, and the fifth. The fourth one is contain what? Microprocessors. Barasa especially addatti yaaddadhu 1971 onnatti fakkaata. Microprocessor. So meeqarra jira gaaffii sadaffaani? Microprocessoring fourth generation C dha jechuudha. C gunnaan sirriidha. Irra deebii dubbisii. Garagaritti. Eeshi ni ilaalla jechuudha. Diigne ni ilaalla. Duubatti deebii ilaali. Waan isaan qaban property isaanii video keessa. Eeshi. Arfaffaa maal jedha? Which one of the following example of system software? Do you know the difference between system software and the application software? Okay? System software and the application software. Their difference is what? System software, the built-in software that used to manage function our systems. System keenya sana maal gochuuf hojjechiisuuf kan fayyadaman system software jedhamu jechuudha. Kanneen armaan gadii keessaa isaan kamtu system software dha. Microsoft Word, Adobe Photoshop, Windows Operating System,
media players kana ka ani sirritti isiniif ibseera jechuudha. Maal faana? Animeeshinii faana, example faana duubatti deebitanii ilaaluu dandeessu. Yoo dhabdan ta'e deebiinsaa maalidha? Maalidha? Odoo hin guutin. Window operating system is correct. This is the correct answer maala. Yaa siin correct answer idha jechuudha. Eeshi shanaffani what is the diamond symbol represent in a flow chart? Flow chart keessatti diamond symbol isa kana siniifannisa. Okay. Jaffa dhaqaatoo video duuba laala ishee kana salphaadha. Gaaffii sassalphaa akkasii salphaadha. Garuu maala bakka bu'u beektu. Jaffaan maalidha? Which the programming language is considered the native language of computers. Native language of computers kan jedhaman kami? Gara olitti gaafatamta ishee wadaadhaaf dhufe kun. Machine language. Afaan kompiitaraa. Innis 0 and 1. 0 fi tokkodha jechuudha afaan kompiitara kana. Which one of the following is not the benefit of computers mentioned in the chapters? Benefit of computers, you know the benefit of key benefit of computers isinitti men ture jechuudha. Kanneen akka speed, accuracy, capacity. Okay? Computer benefits jalatti isinitti men ture computer benefit jalatti come to mention in taane jedha. Speed, accuracy, ability to think, creativity. Creativity maal godhare? Computer akkasitti hojjechiisa malee creative waan godhuun qabu jechuudha. So C is correct answer. Ability to creativity ka jedhu jechuudha. Torbaffaa. Okay. Torbaffaadha. Maalidha? Cdha jechuudha. Cdha jechuudha torbaffaan. Saddeettaffaa. Maal jedha? What does the rectangle symbol represent in the flow chart? Flow chart keessatti rectangle symbol maal bakka bu'aa jedha. Kana beektu sin. A input output, decision, processing arithmetic operation, flow line. So, what? Processing arithmetic operation. Operations. So, calculationiidhaaf kan fayyadan. So, calculationiidhaaf nu fayyadu jechuudha. Calculationiidhaaf kan nu fayyadanidha jechuudha. Kanaafuu saglaffaan maalidha? Which type of computers designed for individual use home office? Ishuma baannee deemnudha maqaashi. Maalidha maqaashi? PC ishee jennudha jechuudha. PC ishee jennu. Yookiis immoo this is correct answer. What does the parallelogram symbol? Garuma flow chartiif algoritmii kana gaafatanii miidiidha waan ta'eef isinitti ulfaachisanii isin naasisanii jechuudha. Especially barsiisota garaagaraa baasuu danda'a. Isinitti ulfaachisanii isin naasisanii jechuudha. Kanaafuu hin sodaatin. Mid exaamiidhaa dhaqii hin daffanta. Waqqattee amma 30 akka fedhu abdiin qaban. Osoo nani hin dubbatiin dura deebisuu qabdaati. Viidiyoo kana dhaabdee deebisuu qabdaa jechuudha. Which the following example parallelograamiin maal akka bu'u beektu? Maalidha? Input, output or output. 11 maal jedha? Which generation of computers used vacuum tube for circuitry? Circuitryidhaaf vacuum tube kan fayyadamu kamidha? Aishi. Yoo jettan argattaniitu. First generationiin bara 1946 keessa haga 56 naatti fakkaate. Haga 56 kana keessatti maal fayyadaman siniin jedhee vacuum tube massive heat generate godhaa jedhe. It generates massive heat baay'ee guddaadha. It takes large space. It takes what? Large space. Massive heat qaba. Property isaa keessa vacuum tube qaba. Maal gochuuf? Control the flow of what? Electrons, not electricity. Control or manage the flow of electrons. Duubatti deebii ilaali. Properties ilaali. Wantoonni akkana salphaadha. Duuba jiraa jechuudha. So bakka duwwaa kana barreessiidha. Barreessii waan barbaadan barreessaa. Dhugaan siniin jedha. Sinitti ulfaatu jechuudha. Sinitti ulfaatu. Answer the following question completely. Show the step agarsiisi jedha. Barreessiidha jechuudha. Write algorithm pseudocode to calculate area of rectangle where the user provide length and the width.
Kana baay'ee salphaadha. Kana jechuun abbaa barbaadeetu hojjechuu danda'a. Garuu isinitti ulfaachuu danda'a. Isteeppii eega garuu start jettanii kaachuu pseudo koodiidha kan pseudo code start pseudo code pseudo what code pseudo koodiidha jechuudha kan nuti barreessinu. Kanaafuu start jennee kaanaa miire one the first one is what start jennee kaane lammaffaarratti maalidha kan nuti barbaannu rectangle area of rectangle where kanuma dura laalaa turreedha antanii keenya keessatti provide length in the width baratamaadha. Barataan akka understand godhe kana steepii kana check gochuun isaanii baratamaadha. Where algorithm pseudo code calculate area algorithmiin akkaataa akkamitti area of rectangle kana calculate godhuudha. Start erga gootanii maal gootu enter useriin prompt jechuun ni dandeessu. Useriin akka length galchuu gaafattu jechuudha. User enter what width length then irraa fudhattu jechuudha. Eeshi yookiis immoo enter your length jechuun hin dandeessu. Your length jechuun hin dandeessu. Sana booda taab godhee hin galchaa jechuudha. Sana booda ati siin jettee length jettee irraa fudhatta. Length jettee irraa fudhattaa jechuudha. Sana booda sadaffaarratti enter what? Enter your width. Width akka galchu gaafatta. Sana booda siin jedhee namichi kun maal width galchaa jechuudha. Width. Afraffaarratti calculate area kee. Area kee calculation process gootaa jechuudha. Afraffaarratti process jechuun calculate caalculaate area jennaa jechuudha. Caalculaate jennaani caalculaateetti mitire innaa areaan maal ta'a? Area is equals to length times width. Width kan jennu ta'a jechuudha. Length times width ta'a. Sana booda display gootu jechuudha. Ka shanaffaarratti display gootu jechuudha. Display the output yookiis immoo print san output yookiis immoo print isa jennudha jechuudha. Sadirraa sadi kuno result or print result wanta simmis gootan hin jiru jechuudha kanarratti print result. Eeshi inni itti aanu maalidha? Draw flow chart to add two numbers in the display their result. Lakkoofsa lama kan walitti da'u result isaa kan baasu flow chart draw gootu. Flow chart lakkoofsa lama walitti da'uufi maal gootu? Start jettanii oval shape kaastu. Sana booda ishee kana ofii keessanii hojjedhaa jechuudha. Salphaadha waan ta'eef. Oval shape kaastanii maal gootu? Enter start gootu. Start. Kun maalidha? Ovalidha jechuudha. Ovalii itti martu waan ta'eef kun ovalidha. Sana booda two numbers jedhaa miti. Two numbers jedha. Enter first number. Eeshi. Read n small comma m. Sana booda maal gootu? Inni kun maalidha? Reading inputii maalidha? Parallelogram. Okay. Sana booda calculationidha ka. Calculationidha. Maal lakkoofsa lama sum is equals to n plus m. So kun maalidha? Rectangle keessatti kaasuu qaba. Rectangle. Sana booda ind dogoggorteetta. Display godhi value isaa display result or sum display sum. Sana booda dhume stop. Abbaate waanuma ulfaatu sitti fakkaate qormaan waanuma ulfaatu sitti fakkaate dhukkeerraa kaasaa harsa bar. Eeshi write the algorithm pseudocode jenneerra mitire two integers. Okay. List in the display 5 generation of computers with the key characteristics. Amala isaanii faana ibsi.
Generationii meeqa jira? Tokko first generation, second generation, third generation, fourth generation, third generation. What generation miti immoo third generation dha. Fifth irratti what generation ta'uu danda'a jechuudha. Fifth generation dha jechuudha. So property isaanii maalidha? Property isaanii maalidha? Ana afaanii nan dubbadhaa atirra deebite shamadda jechuudha. Wanti isin qabattan jalqaba irratti isheen kun vacuum tube dha. Vacuum tube for circuitry dhaaf maal fayyadama? First generation vacuum tube fayyadama. Second generation transistors fayyadama. Third generation integrated circuit fayyadama. Fourth generation yeroo itti microprocessor dhufedha. Fifth generation the future in the today AI artificial intelligence machine learning Hadoop kan jedhamu jechuudha. Cloud computing yeroo ammaa kana amma keessa jirra gara fuulduraatti illee waan ta'aa jiru kanadha jechuudha. Property kana sirriitti qabadhu kanuma jechuudha qabxiin sadii wanta biraa miti. What the three main benefit of computers? Explain each briefly. Kun tapha miti reesiniif. Speed. Speed. Maal? Computerri speedii qaba. Millions processorii yookiin transactionii millionsidhaan secondii tokko keessatti speedii addaatiin hojjechuu danda'a jechuudha. Speedii qaba. Lammaffaarratti accuracy qaba jenneerra. Hyperprecision akka hyperprecisionii qaba jechuudha. Akka namaatti hin dogoggoruu jechuudha. Inni kan biraa maal qaba? Inni kan biraan maal qaba? Capacity qaba. Kanuma briefly ibsitaa jechuudha. Kanuma dhame. Kan amma waan dhabdu sitti fakkaata? Waan dhabdu sitti fakkaata? Ulfaachistee immoo laalaa turte miti. Jimmaa Yuunivarsiitiin keessa kanuma. Baardar Yuunivarsiitii, Addis Ababaa Yuunivarsiitii, any university we will do the exam. Exam was exam. As akkuma maqaasaa jechuudha. Aishi. Share, like, subscribe gochuun dagatinaa hiriyoota keessaniif share godhaa. Kana fakkaata qormaanni. Chapter 2 dhaan walitti deebinaa. Chapter 2 hin diddiignaa. Chapter 3 hin diddiignaa. Final exam isiniin dalagaa. C++ programming language kana fakkaatti. Chapter 1 akka nyaattan abdiin qaba. Bye bye.